ayyaa carraa ko akkuma riyyaa kootii galma ga'uudhaaf kaadhee gaafan jirre gabuu koo yoon argadhe immoo nyaadhee gatii harmee koo sanaa baasuuf rakkina obsee hiriyyoota koo qabeessa mudaa koo baay'ee dhoksee akkuma nama tokko baradhee asiin ga'ee ayyaa carraa kootii maafan akkana ta'e duris naaf guutee miti nan obse malee rakkoo siqiqiiniif dhukkubni maaf adda ta'ee kan koo gaafa ani eebbifame harmeen kiyya gammaddee waan hedduuf na abdatte jiruuf jireenya yaaddee anis silaa kaayyoon koo dhiphina baay'ee obsuu murteeffadhee tan ture qaawwaa ishii hunda dhoksuu kan ishiin naaf taate gaarummaa ishii lakkaa'ee boqochiisuufan ture akka riyyaa koo ta'ee ayyaa carraa koo maal godha karoorsuun koo harmeef yaaduu waan danuu hiriyyaan koo na taree karaatti hafe ho'anuu carraan koo hadhooftuudha kunoo suuqa na keesse harmeen har'as ni boossi akka gaafa na deesse maalii laata carraan koo kan namaarraati adda onneen haadha na deesse amma yoomitti gadda jetteen gaddin hawwii koo biyyi lafaa akkasii abdii kee rabbiin godhoomaan eeggatinasii wantundiyyuu hin darba ta'us gaarummaaf malee rakkoon humna si fixus wal jijjiiree dabaree arrasitti fakkaatu sundaanuu gati dhabaa obsi obboleettii koo waaqayyo guyyaa qaba kan dhaggeeffataa jirtan obboloonni koo martuu hawwii daggafaati mucaa dhalootaan mattuu kan keessi keessan gadde amma feetan gargaaraa garaa hin jabaatinaanu kan waliiti adaraa kanneen gargaaraa jirtan immoo hanga humna keessanii hiriyyaa biraa hafuu sina oolchu qaanii waan feetetti milkaa'ii kan yaadde haadhoo keeti qindeessaan walalochaa galataa tasfaa